Ona wanni nan balleessi jiraate anaatu si balleesse dhiifama. Eenarraa deem jettee deemuu saniis niin balleessemi tamaam dhiifama. Laa deemuu saniis hin ta'in bara ilmaan kee keessa deebi. Anaa sirraa deema ammas. Akkam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Assalaamu alaikum jedhu dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkasii naaf sitraatiyyaa kun asitti argama. Mana dhufeetiin mana jira. Saniifuu fuudhaa sitraatiyyaan irraa bane haati mana ji'aan keessa jirti. Obboleeyyan kee ta'u? Dhufu jiran madrasa irraa dhufne. Madrasaa dhuftanii irra jiranii? Ati hin rafne? Na yaaddee? Hin baddoome? Ayyaa. Saniifuu gaa Ummu Sidraan waan jettu hin beekne. Ummaan tani dhageessu rafa jirti. Ciisu jirti. Baabaa dhufee jira baabaa si yaama kottu jee. Irrabtaate. Obboleeyyan kee rafanii? Sidra. Kai gal obboleeyyan kee bira ciisi. Abee. Akkam. Nagaa. Salaamtaa rabbii illee jirta? Salaamtaa rabbii kanuma quuftee manaa baatee. Salaamtaa rabbii quuftee manarraa baatee. Akkam. Akkam akkam. Salaamu alaikum namaan jaani. Salaamu alaikum baanta. Gisee seentu gisee kosi sirraa fuune. Gisee reefu ol seentu gisee jettu sana. Mana kaan keessa waalaikum salaam jee bira. Kala salaam salaam. Akkasi. Maal jettee maal nyaatti? Wanni jee waan biraatillee miti. Ati immaa danuu viidiyoo namaa hojii kana waraabdu kun sitti toleetuma waa'ee keenya akka viidiyoo irratti kanatti miidiyaa irra namuu baasee haasa'u kana sitti toleetuma itti dhiiftee hojii namaa hojii maru jirtu. Naannoo ajjan anaatu haasawaa san hunda ol bahee haase. Anaa fide haasawaa kan hunda. Sumaa fidee. Bara akka haasawamuu ka godheewu mataa keeti siifi Maal godheetiin akkaan haasa'u? haasawaa kun hundis sababa keeti ka'ee akkanatti haasawamu jira. Fatiyaan miidiyaa irratti sin baasne na dura bahee na dura bahee ala jira. Qilleensa irra Na jira. dura beela jira fakkeenyaaf baar baasuudhaaf baar waan ol bahee fatiyaan takkanaa fatiyaan takkasii jee si dubbatee si dubbachaa jiru ni qaba miidiyoo. Duba ani wayi bahaar jeetin dubbadde. Maal jettanii dubba jiru? Waa gorsanii dubbachuu jirra. Waan ala si baasan dhufanii na gaafatan deebisaan kanneef badii qabaaressa. Ganda hundaa mata matatti baar waan akkanaa dalage baar waan akkasii dalage jettee miidiyaa kan miidiyaaf takka tokko sagalee kan Gandaa miti ani biyyattu dawwaleetin jira. Ummaa tiyya abbaa kiyya ummaa ta'e abbaa keetti himeetin jira. Maal jettee? Akka torbaan takka guutuu ala jirtu himeetin jira. Hunda himeetin jira akka torbaan ala jirtu Nama qofa mata miti. mata dhufee si gaafatu kana. Baar maalii baar akkasii ha galgalaa ganama Laal namni baar ajandaa ani mataa godhatee mataa warra mana dhufee na gaafatu san na kottaa na gaafadhaa sin jedhu. Ifii dhufaniiti ani niyuu nama ranii sin seene na haasofsiisuu jirani bayaan qofaa ta'e gata dhufee haa maanguddummaa si wajjin seena anaaf isaaf siif isa waliin fayyisaa jee isa qofaa bayaan qofaa dhufee ayyamaan na hojje haasa'e. Isaaf raajuu malee ka biraa kam kamtu jira. Inni qilleensa irratti argu jirtu kun si tolee jira. Kunis barsiif fide. Kana hunda akka ta'u ka godhe suma. Si fide. Beektaan suma. Akkasii naa godhe. Dubbe waan bahee dhume war dhiisi. Jechuun ati imma takka garaa qabda. Lamma daara ijoolleeti. Sanii. Dheengadda narraa deemii yookaan kaan ilmaan kee dhiiseen sirraa deema mana kee keessa ijoollee tee keessa taa'aa dhuggeetu. Bahar fedhee alatti hin baane. Takka intala garaa qabdu ta ulfaa bahar alatti ari'ee lammada haadha ijoollee bahar dhalaa jecha ala baasee dubbiin amma deemu jirtu tun akkanaan hin jaamneefin ati yookaan ilmaan kee keessa taa'adhu yookaan sirraa hin deema jennaan. Duba ammaatti waan haaraa maal dhageesse? Ka'ee Ayyee maal dhageesse? Amma waan haaraa. Fakkeenya ani bahuun kiyya sirraa baanaanis itti fufamteetuma deemu jirti. Wanni kun Narraa wanni bahuu dhaabbata bara kan jirtu. duraanis baar wal dabna. Na dhaabbadhu. Walaafaan dhufna wal dabna. Takkaa sirraa Takkaa deema. narraa baatee beektaa? Sirraa deem narraa hin sirraa hin deemaan nu idduun jiru. Jee araaniin jee yeroo sanas gargartee yoo dubbisan As garagallee si dawwalee hunda bilbila na irraa kaasuu didde. eega baatee eega baatee booda. Ani beheef mee dhaabbadhu anillee akka jannaan inni irraa behe jettee nusne mata matatti namaa hojii waan kana haasawaa miidiyaarra olii gaxoofu jirta. Ani amma akka baharitti wanni kun nu iddoo haa dhaabbatu dubbii miidiyaa gubbatti deemu jirtu tun haa dhaabbattu fakkeenya kan inni balleessu yoo jiraate naatu si balleessee dubbii tana goolabi dubbiin tun asitti haa dhaabbattu dhiifamaa gama kiyyaa. Yoo wanni nan balleessi jiraate. Waan gootee eegoo gootee booda dhuftee dhiifama jechuun maal jechuudha? Waan gootee eegoo gootee. Ammoo torbaan takkaadha jirta eessi jirta? Kan goone. Eessi jirta torbaan takkaadha jirta? Narraa deemis sababa ati jettettiin. Sabarka narraa deemii jee sawwii faatu jiraan. Naafaan yookaan ilmaan dhiiseetiin deema. Takka ammoo ilmaan kee keessa taa'adhu jechuu irratti haati ilmaanii kaalatti hin baane jee sirraa deeme. Hawwaan san hunda qabaadheetii miti kan hin manaa sirraa beeku. Amantus amma akkana teessee nan fahamsisin lesh fiidee intaluma san jala maaliif gabbaata manarra? Na gaafattee sin himne? Na gaafattee sin himne? La ani yeroo san aaraaf hin jee as garagaltee maa waan akkana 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 hin jiru jettee maa addaan abbaasin akkana akkana jettee maa dubbisan addaan abbaasin. Na gaafattee sin himne? Fakkeenyaaf mana hirribaa keessatti na gaafattee kana akkana jee sin himne? Sanii miti eegan irraa deemsi hin jee booda as garagaltee dubbii qabbaneessee isaarra ni mufadha yeroo san dhuftee maa nan fahamsisin. Yeroo san dhuftee? Atuu keessaa qabdaatu intala sabbaanan miiluma isuma jala baateetis. Amma gabaabduu ala jirtaa bahar torbaan guutuu ala jirta. Bara namaas intala dhabeen dhufne intala jala bee. Intala hojii jirtanii ma dhageetti jira dubbii dhageetti jira. Intalaaf bee intala dhabee mana sitti hin dhufne. Intala hin dhabne amma intala dubbiin tun hin jirtu amantuus amanuu baattus arrallee kaleellee. Waan jechuun jiru bara intala dhabee mana kanatti deemee jirte. Dhugaa intalaaf bee intala dhabee dhageetti hin jira dubbii ammas bakkee jirtu hunda dhageetti hin jira adiiqa akka deemuu jirtan akka mataama deemuu jirtani dubbiin naa dhufu jirti. Naaf immoo. Yaa abbaan namaatiin murtii hin diidan. Bakka intaltis naafi intaltis amma guyyaa lama ol gale. Guyyaa lama eegaa mana kanarraa bee guyyaa lamaan akkuma ati isii haasofsiiftee viidiyoo irraa waraabde anillee haasofsiiseen viidiyoo irraa waraabee jira. Naafi isii dhugaa jirtu si garsiisuudhaaf miidiyaa irratti illee baasu jeetiin viidiyoo illee harkaa qaba. Ammoo baarmaqaama geessee hadiiqaa geessee warri siin jiru ani intala san yoo bishaan tokko deemee dhugee hin beeku. Lammada naafi isii dubbiin duraaniitis ta jirtu hin jirtu. Wanni jira hin jirtu. Intalti maraatudha dura waan hin jirre fiddee faasimtu maraatudha. Fakkeenya ammaas jaalattiin yoo namni maas jaalattiin beeku waan. Intalti wal fuunaan jee maal jee maal jee haasoftu sana. Ambar sararagaan harkaa qaban siin jee laali yoo kun. Laa intalti maraatudha een siin jee maraatudha. Waan hin jirre isaa fiddee haasoftu. Mana kana keessaa waan hin naan jettee. Tasanii ani ragaan harkaa qaba viidiyoo lamaan tana laali. Gabaabdumatti waan Ragaan baanu bahar. Kunoo laali. Ani viidiyoo bijinni sin beeku baar. Kunoo laali. Ani viidiyoo bijinni hin beeku. Amma waan waan gootee gootee egaa wanti jettee amma viidiyoo agarsiisa. Viidiyoo waan agarsiistaan. Dhugaan maraas mana keessa teessee bara ana bara akkana amata meeqa dura jala turre na dhiiseeti akkas maarree waan hedduu asitti bara ani haasawaa asitti haasawaa hin beeku. Akka amma duraa barka amma sadi duraanis hin dho'isine. Kanas. Ammoo amma naaf isii wanni takka hin jirtu. Micoon tunis. Intaluma kabajaa na dabdee arra waan meeqa naan jette ani arra waan qabu waan meeqa naan jette sababa kati na arrabsee hin taane san na beekti. Aboo ani sin arrabse ani nama si arrabsuu miti. Ani nama si arrabsuu miti. Amma waa'ee si nama natti dubbatin. Bakka dhiifamaa gama yaayyoon asi balleesse. Eenarraa deem jettee deemuu saniis ni balleessee mi? Tamaam dhiifama. Laa deemuu saniis hin ta'ee baar. Mana keetirraa hedduu gaadha ba'uun si yoo sin taane ammas waa lama filannoo qabda. Mana kiyyarraa ba'uun naan ta'uu ijoollee Kalas ilmaan kee keessa deebi. Anaas sirraa deema ammas. Akkam? Baharii nama meeqaatu baharii. Fakkeenyaaf rakkoon baarsi godhu jirtu. Nama meeqaa dhufee amma baharii manarraa baaste maal maal jechuun jiran mana keessatti deebi'ee nama si tumsu hedduu qabdaati. Atoo. Mana keessatti deebi'e ani immoo xiyya nagaa mana keessatti deebi'e ilmaan kee keessa. Dhiifama waan ta'eef gochumaasi narra raawwatamee kanaatu garaa na gubu jira. Waa'ee mijoo kana gisee kaasu ammoo mataa kanaan na gubu jira. Duuba akkasii kan. Na dhiise ani amma. Akkasii kan. Kaala siimee bara. Maal naan? Ani dubbii keessa ni hin baane bara ni hin baane. Akkam dubbiin kan ta'uu baatu jira. Isaanis nama beeka siifii siif beeka. Michiyyummaan tunuu bultii teellaa quudeemtii taayi. Si ergate akka. Bara meeqa hojii jirra afaan namaa takkaa. Si erga si abdachiisee yaamme yaammate. Bultii balleessuu fedhan si yaammadha. Waan yaamteef siif beeka ree. Maal na beekti mana kiyya dhaqee fuudhee kabajaadha mana kiyya fide waan meeqa bar waan isin naaseen jiran waan haasawa namaaf tolu waan tolle hundaa jira. Duba kan godha baar fakkeenyaaf. Siifii si. Eegaa anima fakkeenyaaf wanni nan godhe maal? Siifii si wal beeka. Moodirqiin fatii anaatu balleesse naafi isii dubbiin ni jirti anaatu sitti erge jaa waan hin jirre harabbiin kootti natti quban qabdu. Dirqiin akkas jaa. Intalti maraatu gaa sammuun fayyaa hin qabdu. Mana kana keessa teessee Takka waan biraatiin ilaalti takka anaaf bara jaalanne maal maal ay. Bar dubbiin si lakkuma bubbuluu natti dhaga'amu. Fakkeenyaaf immoo inni kun baara biraatiin jiraa jechuudha. Maal jiraachuu dhaba? Maal jiraachuu dhaba? Dubbiin si lakkuma bubbulaa deemuun na keessa deemu jirti dubbiin si. Niu bar amma amma na mul'achuu jirti. Tamam si keessa deemu jirti kan. Si keessa dubbiin si keessa deemu jirti kan. Anaa jechisiise. Ifisii wal beekaa sana. Ifisii wal beekaa. Intala ammas ganda teesse. Ammaa wayin seema. Ganda teesse jecha naan jechuun. Wayin seema. Na arrabsu. Wayin seema. Tantalaa yoo intalaa bultii teelaa ite atiitu bultii teelaa deemtu. Ana ammoo waan takka tarabbiin na quba qabu hin jiru yoo bultiin tun baddellee baar dhalaa jecha bultii isaa balleessee rabbiin narra gaata. Yoon bultii tiyyaa kaniin dhalaa jechaanii fi balleessute san itti gaafatama anaatu qaba. Ammoo haadha kiyyaas na beeka. Naaf himcoota hedduu wanni akkasii hin jirtu. Lammada deemii ati mana kiyyaa yookaan kaan ilmaan kiyya keessa naa taataa takka ammoo ilmaan keessa taatu sirraa hin deemaa jettee. Sirraa hin deema amma sirraa deema ilmaan kee keessa taatu. Awwan taatii addi jetteen jechuu jira. Akkas naan jennaan hin asii bee sunummaan oobatii ta'e anaa si balleessa. Ammoo miidhoo naa sitti ergee dhugaa naa isii wal quba qabna jee abadan badiin fura. Amantuus amanuu baattus. Gachaa lilli lilli na beekte na durti mana kiyyatti. Isa na beekte. Sumaa wal barsiise. Hariiroo qabna laafise. Hariiroo qabna. Hariiroo akkasitti walitti. Amma keenyeeti ijoollee illee madrasaa dhuftee irra hojjetti. Ijoollee kanallee sitiraa malee na gadi. Lammata ijoolleen tunilleen akka waan akkanaa baarii fi abbaa kiyyaa fi uummatiyyaa wallolee akkan dhageenye. Nagaya kana buusi. Ijoolleen tana keessa maaf dhageesse? Tamam nagaya kana buusi. Nagaya wajji jiraanna. Dhiifama yoona wanni nan balleessi jiraate anaatu si balleesse dhiifama. Akkam feeta kanaa ol? Akkam fedhu. Intaluma eeggadde mana kana keessa teessee waan aan jettee ammas deemtee ala baatee waan biraa dhabdee bara akka jettee bahar ililcheen ililchetee kan teessanii naan jettee waan biraa deessite. Duuba akkasiin jettee kan waan siin jettee. Abdii eenyu abdatteeti. Anaatti gaafa. Baar kan biraa jira si malee. Ammucoon dura ol baatee baar na fuudhee jiru ootte anaatti gaafatama. Sitti gaafatama. Sitti gaafatama. Akka wayi mana qabdu dandeetti fayyaa qabdi bara. Taltu fayyaa qabdi. Yaa wata. Teessee fatiyaa daawwattoota na qofa miti daawwattoota hundaa bara. Warra mana arrabsa booda na ililchanii na kan teessanii jette. Maal abdatteeti? Afaan namaatiin bultii ta'e laaqinii taate. Bultii ta'e laaqinii taate. Wanni siin. Maal intal dhaabbadhu jettee hin dhaabin. Intala akkas afaan dheeratu. Intal dhaabni daran quba hin dhaaban. Maal quba baala? Anaan mari'attee jechuun anaan mari'attee jettee intala dhaaban. Magaaluma kana keessa jira. Silaa bakkee jirtu beekee faaya. Foon sitti nyaadha. Feetu bar deemtee dandeessee foon si nyaattee biraa dhorkite yeroo yaa'u. Baar amma bultiin teenya maaliif diigamtire? Waan baar waan qabne jecha. Mana kireessitee hojjechuun jiranii bara amma fa'a. Mana kireessitee fi? Ani gaa silaanin barbaada ta'ee magaalaa kana keessa ni barbaada. Oduu isaa kana guuruu eegalte. Manuma Amma kireessaa bultiin hin ta'e gaarii laa kamuu deemtu wallaahi. Ani moo. Mana namni waan quba qabne haasawa isaa? Laa bultii ta'e bilaa Laa waan quba qabne haasawa namni. Gabaa Eeggatee eenyu ati kaasi naarte? Adii kaa. Eeggatee eenyu mana kireeffatan jaanii himuu jiranii. Ani kaa Ani gaafa dagaa yeroon eeggachuu jira. Adii kaa duraa hubee hin beeku adii kaa dhaguu. Ajee yeroon eeggachuu jira. Yeroo sana agee qofa. Yeroo wal lolaan ammasii fi baara kanuma jiraattanii baara ala taa'ee yeroo eeggatta. Akkasii. Waan eeggachuu jira. Bultiin ta'e balleessin bultii ta'e laakiin afaan namaatiin hangabaabdu wanni si bultii ta'e laaquu deemtaa gattaa. Duraan maal laaqin? Afaan namaatiin Duraan maal laaqin? Bultii waan laaqa duraan maal laaqin bultii laaquu hin fedhe. Itti jirta amma takkaa bara meeqa hojii jirra afaan namaa fuutee hin beektu dubbiin alaa guurtu. Waanuma gurra kiyyaa Jette jettee wajji nama hin bulchitu. Waanuma gurra Jette kiyyaa jetteen dhaga'u. bultii nama adda Waanuma gurra jaarsa kiyyaa jette dhaga'u. jaalin Waanuma ba'a. gurra kiyyaa kanaa kaatu fedha dandeeya. Ammoo jette jettee kana guuruu eegallaan bultiin teenya hin jirtu bultii teetii jecha ilmaan keetii jecha jette jettee alaa Waan dhiisi. baay'irraa Yoo na wanni baay'irra hambisu. gartee jette jiraatte kallattiin baar Waan gaafatu. baay'irraa na hambisu. Waan jette san bara goote michiyyee ija lameenuu waa garte baay'irraa jette dhugaa ija lameenuu silaa gara kanaa irra dhufte torbaan torbaaniif maal ala jirta. Waan isin jette itti malee miti hin jiran. Ija lameenuu. Kamiyyoo waan jette irraa maratta. Ati qoy Miti lees maraadha ani mara waan isin jette waan jeetu dhugaa. Barbaadi deem yaamii fidi bakka baar jiru ka. Si fiduu takka. Si fiduu as. Bakka qabdaa fi fidire san. Bakka jirtu barbaadee fiduu as. Silaa fidde wayyaa ba. Silaa fidde wayyaa ba akkas. Duba kam? Akkas maaltu maaf yoo ba silaa fidde. Akkamire? Bakka qabdaa akkas jirtu fidire. Anaan isin nu garsiisi bas. Wannu garsiisi. Bar wanni kun jirti moo hin jirtu fidee narra gaafattu hin gaafadhu hin jiru. Na kaaddi gaarra si bira teessee malee kaaddi fatee bira dhaqetti teessee gaafate hin jirtu jeenii jechuun ni deemtu malee. Akkam? Amma hayyee maalaa jentime amma waan isin jiru dhaggeeffadhu. Haasawaa namaati haasawaa salbar dubbiin numa baati. Hayyee. Haasawa namaatti Fatiyaan deemtee walgaatiin baarraa beesan guyyaa eeggatti ni baati. Amma immoo ganda keessa huccuu xuriin deeman huccuutti mana jirti. Huccuutti fudhadhu. Laa ani manarraan bahuu yoo jettees filannoon keeti. Sirraa hin gabbaa. Huccuu xurii torbaan lamaan deemuun jira maali hin arraa jettee qoy. Anaafate sirraa gara. Dhaqa bilbilan man qabu maaliif huccuun deemuun erga qoy jira duun. Kana saama bara dhuftee mi? Egaa dhuftee? Dhuftee silattuu yaa guyyaa eeggattee dhuftee mi atis? Torbaan kana guutuu ilmaan kana maaliif jira mana maalirra isin jenne? Egaa dhufte kaa dhufte ammoo ati deemii anaa ilmaan kiyya keessa taa'ee jirtu mirga keeti. Mirga keeti otoo hin jiin filannoo keeti ilmaan keessaniin taa'e jette taa'i sirraa hin deemu. Arrallee. Arrallee. Ammoo sirraa hin deemu ilmaan keessa taa'ee yoo jette huccuu ta'e fudhadhu. Huccuu xurii ganda keessa waan deemtuuf hin qabdu. Maal jette mee irra deebi. Ilmaan kee keessa niin taa'aa jette taa'adhu. Yoon irra deemte sirraa hin deema. Filannoo keeti yoo immoo sirraa hin deemne ta'e huccuu xurii ganda keessa hin deemne huccuu ta'e Ani amma haala xiqqoo arguu hin danda'u. Egaa dubbiin tun asii kaatee warra keenyallee dhaga'anii dubbii kana. Damaam warra keenyallee dhaga'anii dubbiin tun akkanta akka laaftutti hin dhumtu anaaf jiddu. Akka laaftutti hin dhumtu. Sababa intalli karaarraa dhuftee bultii tiyya laa itti san akkanatti basiidhaan hin dhumtu. Dubbiin. Dubbiin talaa kanatti isheen ho'itaa immoo. Sitti himutti hin jiru. Anaa sheenaa si sheenaa sani. Bultiin tun facaatee ati isheen ho'itaa. Anaa sheenaa si sheenaa ni malaalla. Anaa sheenaa si sheenaa. Akkasi. Garuu amma waan takkaan siinu. Akkana deemuun isaanii ijaa fi kiyyaa natti hin tolu. Huccuu ta'e fudhadhu. Jijjiirradhu bakka jirtutti. Sanatti mana jirtu ala hin jirtu. Filadhu. Huccuu fudhadhee jijjiirradha alatti. Ala jirta mana keessa jirtu. Mana keessa jirta. Mana lama qabdu ati si ballisee. Ati mee baaraka maanaa ta'uu feetu qoy. Ani akkatti kanaa ta'e siin jedhe. Mana lama qabda amma si ballisee jira. Anaan mana lama qaba. Huccuu fudhadhu. Inni achi kalas. Isin achi kalas. Tidhiisimee waan danaa isaan silatti ta'ee. Waan danaa isaan silatti ta'ee. Bultii ililliin akkana dhuftee laayitee kan? Numa eegame. Bultii ililliin akkana laayitee? Gama keetiin laafu jirti ililliin gama gaarii. Ililliin isin na beekte. Dubbii alaa funaanteeti balloo faadha hojii. Waree alaa funaantee bultiin teetii gamuu ta'e itti jirti taa'e. Bilbilatti fide waan hin jiran itti fide bira. Waa'uma zaayee harkeen na fide. Isumaaf muciyyuma sanii fi balloon bultii ta'e laafu deemanii galtaa'e. Ammas balloo garagalte. Balloo garagalte. Muciyyoo sanii fi balloo. Muciyyoo sanii balloo isa wal beekan. Mucayyoon balloo mana kee taa'ee mucayyoo irraa dubbii baase. Bakkee biraalitti. Mana isaatti bal'oo. Mana kee keessa taa'ee. Waan dhugaati irraa baase jechuudha. Waan dhugaati irraa baase waan kijibaa baase. Maraa tanaan kan mucayyoo siif beekaa heedi. Siif beekaa heedi. Yaa maraa taate. Waanis hin jiru haasaa oolanis faayidaan qabdu. Silattuu yeroo ati mana kanaa miila baafattee dubbii nu badde. Dubbii yeroo ati agartee intalumaa kalee mana kana ari'amtee borummaa isii jala miila baafachuun sanuu guyyaa san badde dubbii. Tamam. Lama tan baddu jechuu kiyya. Badde guyyaa san badde dubbii. Amma anaatu sirraa deemaa maalirraa mana keetti deemta maalirraa waan feete kunoo mana ni qabda. Anaa sirraa deema. Keessan irraa deemtu? Bakkee deemu. Wayi magaalaan bal'oome bismillah. Magaalaan bal'oome. Fatiyaan mana nama qabdu jettee nama horadhee baraanis. Nama horattee? Ol deemi Fatiyaa. Fatiyaa ol deemi. Maal jetti? Fatiyaan nama hin qabdu jetteeti nama horadheette? Nama horadhe alhamdulillah. Alhamdulillah. Namni horatte kun nama bultii ta'e laafu jiru taa'e obboleetti rabbi. Nama horadhe. Taa'e. Amma na dhiisi sirraa hin deemaa hin deemi. Bultii ta'e hin balleessinii taa'e. Sirraa hin deemaa bultii ta'e. Dhiifamaa ani gama kiyyaa waliin Bultii tiyya bahar guyyaa intalli san dhuftee. Tamam. Anaaf isi mana kanarraa arii barate borummaa isii jala kutuu feete bultii ta'e laaqe. Sani beektu ati. Akkasii. Nageettee. Daawwattoota hojii dubbiin akkanaa. Nageetti.